بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد خبجمتو تداوأتو السنة تي في سلامتان كينيا بوتا مجرتني إسنين هاقو جيتشا قيان ديمي خنو رمضان نسلوماتي ننجرا كيستو قيا ديدمي تربفا كان كيسا جرا أكما بيكا مؤمو ليلة القدر اللي قيا كيستي شاكامو راجة Kanaaf nuti hundi keenya guyyaa 27ffaa halkan 27ffaa kana keessatti jechuudha du'aa adda addaatiin ibaada adda addaatiin jajjabaachuu qabna jechuudha. Maaliif yoo akka tasaa Lailatul Qadrii san kan qunnamnu taate sadarkaa guddaa akka Rabbiin nuuf kennuuf jechuudha. Meegaa osoo kana keessa osoo hin bal'anne duratti kunuyyuu karaa darsii tokkoon irraa fudhata waan ta'eef jecha gama taateewwan keenyatti yoo dabarre wayya. Bareeda. Kanaafuu mee osoo taateewwan keessaa takka kaafteetiin nu eegalte bareeda naaf fakkaata. Tole bareedaadha. Gama taatee Ramadaana guyyaa 27 kan har'a qabannee dhiyaanneetti yoo tarre egaa akka lakkoofsa hijiraa waggaa 65ffaa keessa nu fida. Guyyaa 27 akka lakkoofsa hijiraa waggaa 65 keessa maaltu argame jennaan khaliifaan Abdul Malik ibn Marwan namni ja'amu. Khalifaa Umayyootaa keessaa isa tokko inni kun gaafni isaan gama aangoo itti dhufuu danda'an kan gartee shuumamanii ummata islaamaatiif khalifaa itti ta'an guyyaa akka har'aa guyyaa 27ffaa kana jechuudha. Abdul Malik bin Marwan kun khulafaa'oota yookaan hooggantoota Umayyootaa keessaa isa shanaffaati. Akkasuma ammallee Abdul Malik bin Marwan nama jechuudha dawlaa Umayyootaa kana tan gartee fincila garagaraa biyya adda addaa keessaa itti ka'uun laaffatte haareetti deebi'ee utube. Gartee kana inumaa maal jedhaniin kan yeroo lammaffaatiif mootummaa Umayyootaa bu'uureessee lafa ol kaasee jedhameeti kan inni beekamu. Yani isa duratti mootummaan Umayyootaa sababa fincilli irratti ka'eef jecha baay'ee dadhabdee kufaatiif dhiyaatte jechuu keessa. San booda inni maal godhe jabeessee jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Kuufaa keessatti fincilli ka'ee ture. Yeroo kanatti biyya Kuufaa kanarratti warra gartee fincila kaasa kanarratti tarkaanfii fudhateen jara san hundaa'u to'annaa isaa jala galchuudhaan mootummaa Umayyootaa kana maal godhe lafaa kaasuu danda'ee jira jechuudha ta duraan laaffatte. Kana malees Abdul Malik ibn Marwan nama laayyoo hin turre nama hedduu jegnaas fincilli garagaraatis irra deemamaa turu wajjin galma ga'uu hin hanqabne jechuudha. Galma ga'uu isa hin hanqabne fincilli garagaraa keessa rakka'u. Fakkeenyaaf akkumaan jalqaba irratti si kaasee ture biyyoota garagaraa keessatti namoota adda addaatiin fincilli irra kaafamee ture jenne. Fincilli guddaan eessatti argame isa jedhuuf ammoo biyya Iraaq keessatti fincilli guddaan irra deeffamee ture. Irratti adeemsifamee ture. Waggaa 81 jalqabee ilaa hanga waggaa 83tti jidduu kana fincila jabaatu ture jechuudha biyya Iraaq keessa. Garuu fincila kana akka isaan mootummaa Umayyootaa hin dhabamsiifneef Abdul Malik gaheen inni hojjete gahee laayyoo miti. Beekadhu biyya Iraaq san keessatti sila Abdul Malik jiraachuu baate mootummaa Umayyootaa kana jechuudha. Biyya san keessatti akka isaan aangoo takka hin qabaanne godhuu dhiyaatanii turan isaan. Waa xiqquma irraa hafa jechuu sila. Garuu yeroo silaa mootummaa Umayyootaa kana biyya Iraaq san keessaa harka fudhachiisuu irra ga'anitti sadarkaa kana isaanii ga'ee jiru. Abdul Malik Hajjaaj Yusuf Thaqafii nama jedhamu itti erguudhaan biyya sanitti ejjennoo gartee orma finciltoota san irratti fudhatameen jara sana akka isaan gartee mootummaa Umayyootaa achi keessaa hin baafne ga'ee guddaa taphachuudhaan mootummaa Umayyootaa kana jabeessee ol kaasuu danda'ee jira jechuudha. Eeyywaa akkuma atuu jette barboota amma fincila kaasuu tanatti gaa namni yeroo sanitti fincila haalaan kaaseetiin ummatallee dawlaa san irratti kakaasaa ture yeroo sanitti Abdurrahman jedhama maqaan isaa. Haa ta'u malee keessatti kan gadi qabeetiin fincila kana irratti humna guddaadhaan kan isarratti bobba'aa ture warroota khawaarijaa ture beekta. Kuni ammootu iyyuu
dawla yeroo san jirtu yoo kan dadhabdu taate muslimtoota addunyaarra jiran miidha ture maaliif yeroo sanitti dawlan muslimtoota ni barbaachisti turte mootummaan jechuudha namni muslimtoota walitti qabee muslimtootaaf humna taheetiin humna muslimtootaa kana bootaa tokkotti walitti qabee ajajaa tokko jechuudha kan humna muslimtootaa tokko kara barbaachisutti qabeetiin biyya takka banuudhaaf illee ta'e aduwwii ofirraallee deebisuuf ta'e yeroo sanitti muslimtoonni dawlaa takka barbaadaa turan jechuudha dawlaa jajjabduu yeroo khawaarijaan fi wanta finciltoonni garigariin dawlaa san dadhabsiisanitti Abdul Malik jajjabeessee jechuudha. Akkuma kaastee turte Abdul Malik beekadhu nama laayyoo miti osoo ni fiyyartee gama aangoo kana hin dhufin nama akkaan beekumsa qabu ture jechuudha inni jechuudha. Osoo gama aangoon dhufiniyyuu nama akkaan sammuu qabu ilmii keessattis fiqhii keessattis bakka guddaa nama qabu ture waan ajaa'ibaa zabana mootummaa isaa kana keessatti maaltu heddummaate jennaan xuruubul ahliyyaa isa jedhamu lola waloo yani gosaaf gosa walloluu isaanuma keessaa jechuun walaafaan deebi'uu takkaatu baay'ata zamana san keessa kana qofa osoo hin ta'in fincillinis iddoo garaagaraatti gaggeeffamee ture jechuudha. Kanaaf kanaan turte jechuudha dubbii jajjabduudha zamana isaa san keessatti kanumaa wajjin garuu zabana mootummaa isaa kana keessa futuuhaanni yookaan futuuhaanni islaamaa biyya Afrikaa tana keessa itti fufuu hin lakkifne booda hin deebine jechuudha itti fufaa dhufaa turte jechuudha. Kanuma rakkoon lolli waloo jiru akkasuma ammallee fincilli garaagaraa iddoo garaagaraatti irra gaggeeffamu takka kanarra bobbaa takka kanarra bobbaa diila kanaa wajjin biyya Afrikaa kana keessa biyya Afrikaa tana keessa futuuhaata itti fufsiisuurraa of booda isan deebisne jechuudha Abdul Malik ibn Marwan. akkuma atu jette futuuhaata san barra anillee reefu xiqqishu sii tuquudhaaf yaalee ture akkuma amma futuuhaata ati amma reefu kaafte isaan durallee yaani Abdul Malikin durallee futuuhaanni suni waraanni karaa Afrikaatti imalaniitiin fatxii gochuudhaaf biyyoota Afrikaa kana yaalii godhaa turan jechuudha. Garuu ammootu dawlaa yeroo sanitti dadhabnaani waraanni suni uf duuba deebi'uu takkatti haga shakkamutti wanta ga'e jechuudha. Laakiin Abdul Malik ibn Marwan dhufeetiin dawlaa san jajjabeessee haaromsinaan mootiyyuu maal ta'e futuuhaanni sun achumaan itti fufte inni illee mootiyyuu jabeesseetiin maal godhe waraanni suni biyyoota adda addaa bananii islaamummaa naquu itti fufan jechuudha. Kanaaf Abdul Malik ibn Marwan dawlaa jajjabeessuun suni baay'ee tokko muslimtoota fayyadee jechuudha. Dhugaadha gama waa'ee Abdul Malik ibn Marwan biyyaaf maal godhee wantoota tokko bar namni mootiin tokko gaafa deemu waan addaa takka injaazaata waan jedhamu lafa kaayee deemaa bar waan takka baasa. Kanaaf Abdul Malik wantootni inni biyya sanii buuse keessaa maallaqa jechuudha dhahaba khaalisa qulqullii ka islaamaa hojjechuu danda'ee jira jechuudha. maallaqa isaaniitiin fayyadaman jechuudha dhahaba isaaniitiin jidduu isaanii fayyadaman jechuudha maallaqa islaamaa qophatti. Duraan beektaa san duratti kan kuffaartonni hattamaniitiin alaamaa jaraa qabutti fayyadamaa saniin fayyadamaa turan kanaan fayyadamuu hin qabnu keenya hojjechuu qabna. Nutis nama waan jedhamu gartee nuti isaanii gadi miti maallaqa keenya fayyadamuu qabna isa jedhu ilaalcha keessa galchuurraa kaka'e maal godhan dhahaba qulqullii kan gartee islaamaa kan ashaaraa islaamaa qabu lafa kaa'e jechuudha. Qopheessuudhaan akka manni muslimaa itti fayyadamu taasisuu danda'ee jira jechuudha. Kana qofa osoo hin taane Abdul Malik waa hedduu godhee ture. Sana keessaa qubbatu sakraa isaatu ijaare. Qubbatu sakraa beekama gaa'e. Qubbatu sakraa kana namni ijaare Abdul Malik wantoota akkanaa kana hunda godhuudhaan akka lakkoofsa hijiraatti waggaa 65 keessa gama aangootti eega dhufanii waa hedduu wantoota nama bu'ansan kanneen amma akka kaasnee kana hojjechuu danda'anii jiranii jechuudha. Egaa taateewwan qabanneetiin hin dhiyaanne keessaa gama taateewwan biroo irratti gama taateewwan biroo yoo dabarre ammoo taateewwan guyyaa har'aa taate keessaa taatee 1947 taate yaadanna. 1947 Agost 14 keessa kan Pakistaan biyya Islaamaa tan mataa ofii dandeette taateetiin jechuudha. Dawlaa Bariitaaniyaa yeroo san turte Commonwealth tan jedhamtu tan biyyoota hedduuf jalatti bulchaa turte jalaa adda baateetiin biyya Islaamaa tan mataa ofii dandeette. Kophatti jechuun of ijaaranii biyya dawlaa ta'anii. Dawlaa ta'anii
Commonwealth san irraa fottoqaniitiin biyya Islaamaa kan taate isiin itti fottoyte guyyaa akka har'aa Ramadaana 27 1947 jechuudha. Paakistaan fottoquu kanaan immoo iyyuu hawwii bara dheeraa muslimtoonni achi hawwaa turantu guutame jechuudha. Akka fakkeenyatti yoo kan kaafnu taate walaleessan beekamaan Ashaarul Ma'ruuf Muhammad namni jedhamu jechuudha. Muhammad Iqbaal namni jedhamu yeroo baay'ee jechuudha hawwaa ture. Hawwuu qofa osoo hin tahinitti biyyi Islaamaa tan uf dandeetti. Hindis tahee naannaa sanitti akka jiraatuuf jecha baay'ee xaaree turte baay'ee laffa'ee ture laakinnahu maa taqabbala dhalika bitis'i sanawaat haa ta'u malee Paakistaan uf dandeettee fottoytee akkanatti dawlaa Islaamaa tahuu kanaan duratti waggaa 9 du'e rabbiin isaa haa araaramu haa ta'u malee dhaloonni boodan dhufu jechuudha. Waan san argee baay'ee tokko muslimtoonni itti gammadaniitiin kan turan guyyaa akka har'aa kanaadha jechuudha. Paakistaan dawlaan Islaamaa taatee tan guyyaa har'aa tana ijaaramte tuni dawlaa biyya guddoodha. Baay'inni jiraattonni isii tilmaamaan miliyoona 191 dhiyaatanii jechuudha. Kanaan immoo iyyuu sadarkaa 6ffaa irratti argamti. Paakistaan kana qofa osoo hin tahinitti naannoo qabdi turte. Fakkeenyaaf amma Itoophiyaa keessa naannootu jira miti. Naannoo Amaaraa, naannoo Oromoo akkanatti jira miti. Paakistaan keessa ammoo naannoo 4tu jira ture. Naannoleen gurguddoon jechuudha. Kana qofa osoo hin tahinitti gosoonni hedduutu keessatti argaman turan. Gosa baay'ee of keessaa qabdi. Gosa baay'ee of keessatti hammatteetiin jirti jechuudha. Biyyi tuni kan isiin biyya Islaamaa taate fottoqxeetiin dawlaa mataa isaanii ijaaratteetiin jette guyyaa akka har'aa kanaadha jechuudha. Yeroo sanitti akkuma isiin fottoqxe namni ra'iisa irratti tahe namni mootii irratti tahe Muhammad Ali jedhama. Innis kanaan yeroo jalqabaatiif nama Paakistaan fottoqxe irratti malika tahe jedhameetiin dubbatamaa jechuudha maqaan isaa. Maaliif jennaan kun waan hedduu nama yaachisu kanumaaf kan gartee warri ati kaastee kun rabbiin isaan irraa jaalatu wanti gartee quuqamaa turaniif jechuudha. Dubbiin kun dawlaa dhabuun kun wanti isaan quuqaa turteef dubbiin jabduudha. Dawlaa dhabuun tun waan laayyoo miti beekadhu. Namni tokko yoo dawlaa hin qabaanne kanuma deemuu harka sillaate karaa si miidha jechuudha. Kanaaf yoo ati dawlaa qabaatte immoo dawlaatee tana jala mataa qabatte. Dawlaatee tana jalatti gartee nama dheessita. Yoo dawlaa hin qabaanne immoo bilaashee jechuudha. Kanaaf keessumattuu ummanni muslimaa yeroo sanitti dawlaan Islaamaa takka nu barbaachistii jedhanii quuqamuun isaanii suni waa hedduuf isaan gargaaree jira. Maaliif jennaan gaafa dawlaa gartee Biriitaaniyaa tan gartee kaafiraa san jala jiran akka of hin barbaadanitti bobba'anii hin galan. Mirgi isaanii dhibbatti akka gartee jaraaf hojiirra oolutti akka jaraaf kan namutti isaan kanaaf kan namaa hin turre jechuudha. Maaliif jennaan akkuma beekamu abbummaan fadhee utaanaan tasaati irraa ol kaasaa beekadhu. Maaliif mootummaa Islaamaati miti waan ta'eef. Kanaaf isaan mootummaa Islaamaa tokko nu barbaachisa jedhanii murteessanii guyyaa akka har'aa kana keessa dawlaa san jalqabuun dawlaa sana hundeessuun isaanii kun waan ilaa hanga ammaatitti waan nama gammachiisee taateewwan gurguddoo keessatti akka isiin kaatu taasisu irraa jechuudha. Isii qofa osoo hin taane akkuma isiin fottoqxeen guyyaa lammaffattiidha hindillee kan biyya mataa isii taateetiin kan Hindiinis guyyuma lammaffaa sanitti fottoqxee jechuudha. Isaanuu argitee biree fakkeenya guddaa fudhachuu qaban kaa. Garuu Paakistaanitti durse malee. Haa ta'u malee 1974 keessatti jechuudha Paakistaan keessatti akkuma reefu kaafnee gosoota baay'eetu jira turre. Gosoota baay'eetu Paakistaan keessa jira jennee turre. Gosoota san jidduutti jechuudha lolli adda addaa argamaa ture waldhabbiin adda addaa argamaa ture. Kanaan immoo iyyuu dadhabbiin yeroo sanitti uumame jechuudha. Siigalee Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam kana irraa dhorkaniitiin hin jiran. Gosaaf gosti wal waraanuu irraa jechuudha. Al-asabiyyatu natinaa jedhan. Yani gosummaan, sanyummaan, gandummaan. Ati gosa akkasiiti. Ati gosa akkasiiti jettee gosa biroo dhiibuun maa inni ni ajoofti jedhan waan ajaa'iba. Waan gaarii miti. Waan gaarii miti ni ajoofti jedhan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Zamana osoo Rasuulli hin dhufiniin duratti zamana jaahiliyyummaa jechuudha. Gosummaan haalan diriirtee turte. Walirra bobba'an. Walirratti bobba'an. Shaa'ira fa'aa qopheessanii barinumaatu shaa'irri isaanii kun isaan san arrabsa. Sunis kana arrabsa. Kana qofa osoo hin tahinitti erga jecha waliin jedhanii wal arrabsanii booda hanga walitti duuluu gahan jechuudha. Gosaaf gosa walitti duuluu eegalanii jechuudha. Islaamummaa yeroo dhufte kana ni dhaabde. Kana ni dhaabde gosummaan badduudha. Jetteetiniin maal goote Islaamummaa qofa jalatti laa ilaaha illallah qofa jalatti
muslimtoota walitti qabdee jechuudha. Akka fakkeenyatti yoo fudhatte Bilaal Habashaadha. Laakiin islaamummaa fudhannaaniin Abu Bakri fa'aaf maal ta'e obboleessa ta'e anta sayyidunaa ja'anii turan jechuudha. Ati sayyidii keenya ja'anii turan. Silaa gaafa islaaminaan dhufin dura taate kam? Gabrummaan laalamaa ture jechuudha ija gadi aantummaatiin. Islaamummaan dhufnaan maal gootere haada laa ilaaha illallah qofatti hiite jechuudha. Siif galee. Kanaaf namni tokko gosummaadhaan deemuun ati gosa ibaluuti jechuun islaamummaa keessa hin jirtu. Rasuulli wanni tuni ajooftudha jedhan. 1971 kana keessa hoo maaltu argameere lolli gandummaatu ni argamte dadhabsiiste jechuudha. Dadhabbiin dhufnaaniin hoo maaltu dhufe beelatu dhufe san booda ammoo tuyyu inni tokko hanga irraa wanta rakkina guddaa mudatan takka gahan jechuudha. Kanaaf nullee yeroo keenya kanatti wanti dawlaa islaam muslimtootaa ta duraan turte keessatti argameetiin dadhabina fide suni nu biratti akka hin argamneef jecha waan kana kaase anamma jechuudha. Wanti kun gaarii ta'uu dhabullee wajjin yaani fakkeenyaaf gosummaadhaan walitti qabuun kun waan gaarii miti waan islaamummaan balleessite garuu tahameetiin hin jira. Waan kana irraa baranne wanni kun dhaabbachuu qaba. Ammumaa hawaasni keenya wanti taatee kanarraa hubatuu qabu jechuudha. Akka keenyatti jechuudha. Akka nu fakkaatutti immoo akkami. Wanti hawaasni keenya taatee kanarraa hubachuu qabu maali jennaan nam tokko gosummaadhaan yoo wal waraanuu jalqabe dubbiin akka aaqibaan ishee booddeen ishee akka fokkottuu taate beekuu qaba jechuudha. Namni gosaan walirra duuluu hin qabu. Maaltu gosaan sigee bara rasuullee kumaatee jetteessan wanti tun akka ajooftuu taate gadhee akka taate dubbatanii jiran waan gadhee kanarraa of eeguu qaba hawaasni keenya. Namni tokko fakkeenyaaf gosa kiyyees ta'uu isaatiif takka kun nama kiyya ta'uu isaatiif haqni yoo isaa wajjin jiraanne isaa wajjin dhaabbachuu hin qabu. Maaliif jennaan haqaa wajjin dhaabbachuu qaba. Kanaaf hawaasni keenya asirraa hubatee gosaan wal qooduu lakkisnee kalimaa laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah jettu jalatti mataa walitti qabannee aqiidaa dhugaa ashaa'iraa fi maaturidiyyaa san qabannee diin rabbii kana fuulduratti oofuudhaaf tarkaanfachuun murteessaa ta'uudha. Asirraa kan inni ana wadhamma fakkeenyaaf akkuma mataa kiyyaatti. Sirrii. Kanaafuu egaa akkuma atu jette taateen guyyaa akka har'aa taate tuni taateen dawlaa mataa isii dhaabbachuudha Paakistaan taatee baay'ee nama gammachiistuudha jechuudha. Kanaaf namni muslimtootaa tokko namni muslimaa tokko wanni inni irratti tokkoomuu qabu wanni inni irratti walii galuu qabu islaamummaa qofa jechuudha. Siif galee gosummas miti biyyummas miti maalis miti jechuudha. Egaa islaaminaa tanaatutu tokko nu godha waan ta'eef. Tokko nu godha islaamummaa qofatu tokko nu godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha Qur'aana keessatti innamal mu'minuuna ikhwaa jaamti. Mu'mintoonni obboleewwan khalaas bakka xumurame islaamummaa qofa gayaadha jecha gayaadha kun qofti laa ilaaha illallah muhammadur rasulullah walitti nu qabdi saniin ala waan qabnu waliin qabna waliif qonna maaliif rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam kana irratti maal jedhan beektaa laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi jedhan obboleessa isaa kan muslimaatiin si galee obboleessa isaa kan gosa isaa irraa ta'e hin jenne ofeegi obboleessa isaa kan muslimaatiin hanga jaalatutti namni tokko waan ofii isaati jaalatu namni kun imaan isaa guutuu hin ta'u jedha rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Akkana jechuun maan waan gaarii takka yoo qabaatu taate waan gaarii fi jaalatu tokko maal gochuu qabda jechuudha. Akka obboleessa keetiin jaalachuu qabda. Obboleessa keetiin jaalachuu qabda. Yoo san hin taane immoo imaanni kee hir'uudha ta'uu beekii jedha rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessatti. Egaa amma asirratti afaanitti illee qabee maaltu asirraa nu galuu qaba. Waan ofiin jaalattu hanga obboleessa keetiin jaalatutti imaanni kee guutuu hin ta'u jechuun maal jechuudha? Wantoota narratti hojjetamuu barbaadu nama biraati irratti akka hojjetamu barbaaduun qaba. Wantoota ammoo an akka narratti hin hojjetamne hin feene nama biraati irratti hojjechuu hin qabu. Jechoota gartee anaan ja'amoo an hin feene nama biraatiin jechuu hin qabu. Maaliif jennaan obbolummaa tanaatu waan jabdu bar ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam almuslimu akhul muslim muslimni obboleessa muslimaati eega jaaniif fixanii jiran bakka hanga kana qabannee yoo kan deemnu katarkaanfannu ta'e nuti wal jaalachuun keenya cimaa dhufa wal danda'uun keenya cimaa dhufa akkasuma ammallee wal hubachuulleen waliif galuulleen laaffachaa dhufa jechuudha. Maaliif wanti nu duraa mul'atu haqa inni sunu maalirree islaaminaa islaaminaa tanaatutu obboleewwan nu godhe obboleessa kamitti obboleessa irra duularee barama gostummaan dhabamte barama islaamummaa qofatti deebite gosaatu dhabame laalamma gosa abalu kana dhiifnee islaama eegataani obboleeyyanii obboleeyyee
akkamitti obboleeyyan irra duulaadhaan madubbiin. Eewwa kana qofa osoo hin ta'initti ani obbolummaa qofaaf jaalattee waan ofii jaalatu isaan jaalachuu qofa osoo hin ta'initti ati yoo dhugaadhaan nama gaarii kan taatu taate akka sahaabaa gootayyuu beekta ofirra dabarsitee obboleessa keetiif yaadda beekta. Sahaabdonni akkana godhaa turan. Yani waan ofii jaalatan qofa obboleessa isaatiin hin jaalatan. Uf bira dabarsanii uf caalaa siigalee uf caalaa isaan jaalataa turan obboleessa ofiitiin. Yeroo wayii jihaada wayii keessatti beekta nama hedduutu iyyuu madaa'ee ture sahaabdota irraa. Yeroo kana bishaan bishaan fidaniitiin tokko isaanitti kenninaan maal godhe tokko fuudheetiin an har'a obboleessa kiyya kanatu itti hajamaa. Isatu har'a itti hajamuun oolu isaa kennaa jedhe. Sanitti kennan. Sunillee lakki an har'a obboleessa kiyya kanatti aanu santu irra hajama seha. Isaaf dabarsaa sanitti kennan. Sunillee akkasuma jedha sanitti kennan. Deemanii yeroo sunis osoo sanitti dabarsu yeroo kan jalqabatti as deebi'an kun ilaalu ruuxiin isaa keessaa baate du'e jechuudha. Obboleessa isaatiif waan dabarse. Obboleessa isaatiif laata. Obboleessa isaatiif jecha lubbuu isaa dhabe jechuudha laalchee galee. Obbolummaan islaamummaa akkana. Obbolummaan islaamummaa akkana jechuudha. Ubaydaan bar rabbiin sahaabdichi beekamaan jechuudha. Obboleewwan isaa wajjin dhaabbatee ta'inidha abbaa isaatiin. Abbaa isaa kan kaafira ture saniin abbaa isaa kan kaafiraa san waraanee hanga ajjeesutti kan gahe maan obboleewwan isaa wajjin loleeti. Kana jechuun maan abbaa isaa kan irraa argame sanuu gosa isaa dhiisiti. Abbaa isaa kan isa dhalche sanuyyuu abbaa isaa kan isa dhalche san irraayyuu maal caalchifate jechuudha. Islaaminaa obbolummaa islaamummaa tana caalchifate jechuudha. Nullee kanatu nurraa eegama. Yoo sahaabdonni islaamummaadhaaf jecha abbaa isaaniitti irraa yoo bahan taate. Sahaabdonni obbolummaadhaaf jecha erga abbaa isaanii kan kaafiraa kan ajjeesan taate. Nuti obbolummaadhaaf jecha yoo walirratti duuluu dhiifne maal qaba? Nuti obbolummaadhaaf jecha yoo wal jaalanne maal qaba? Siigalee kaffaltii biroon barbaachisuun jaalattee irratti duuluu dhabuu waan badduu isaan barbaaduu dhabuu. Siigalee kanaan immoo tuyyuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa guddaa siif kenna. Aalimni wayii maal jaa hadiisa reefu dubbanne laa yu'minu ahadukum kan jedhu san irratti yeroo ammaa kanatti قل من يعمل بهذا الحديث جاء ومن يعمل به يكون من أهل الدرجات نمني حديثة سنتي دلقوا يرون ما كانت بايتك أتجرج أكا عجائبات وان جانرجيني وان فردريتاو إيجا حديث ريفو خريفو وأنا بقول نمني توكو إيمان نسا قوتون توا قبل سيساتي وان في جالة حديث جرو كانت نمني دلقوا تك أتجرج أكا عجائبات نمني ساتي دلقوا موتو Rabbiin biratti warra sadarkaa qaban irraa tahaa jira aalimtichi kun jechuudha. Amma akkuma argitu zamana ammaa jechuudha gaarii ofii jaalatu namni tokko obboleessa isaatiin jaalachuu dhiisi. Gaarii ofii jaalatu isaan jaalachuu dhiisi yoo ofii gaarii jaalate isaan badduu jaalata. Badduu itti yaada jaalatu ni qofa osoo hin ta'in badduun akka isa qunnamtu godha maaliif ta'a kun? Kun waan ta'uun barbaachisu. Waan ta'uun hin barbaachisin waan islaamummaan dhaabde waan islaamummaan irraa dhoorgite waan islaamummaan fokkataadha jetteen jechuudha. Obboleessa irratti duuluun. Dhugaadha akkuma ati jette yoonii fi gallaalle bar ati riskii siif kennuus rabbuma kan isaa kennuus rabbuma riskiin ta'e ammoo ta'a azalitti dabarte yeroo iddoo wanti kana kaaseef namni obboleessa isaa tokko fakkeenyaaf gizeenni akkana ol ka'e waan hin taane itti hojjechuudhaan hin fadhanii jechuudha sadarkaa kanarra warra hin feene jira jechuudha akka inni sadarkaa kanarra gahu akkamiin na bira dabare. Akkamitti dhiyoomatana hinaaffaa guddoo takkaa jira. Hinaaffaan tun ammoo gama obboleessa kanarratti harbii banuu si geessiti. Kun ammoo ta'uu hin qabu. Maal beekuu qaba namni tokko riskii kanaa kennuus rabbi isaa kennuus rabbi. Riskiin tiyya ammoo bara ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam riskiin teenya akka azalitti nu barrooytee jirtu nu dubbatanii jiran hadiisaan. Kanaaf ati wanti isaaf hinaaftuuf hin jirtu riskii isaa nyaachuu jira. Riskii isaa walii qabachuu jira. Kanaaf inumaa maal godhuuf qabde gargaaruu qabdaa'u itti gammaduu qabde. Ergas booda ammoo Rabbiinis tabaaraka wa ta'ala sababaa ati obboleessa kee kanaan waan gaarii jaalattu sababaa ati obboleessa keetiif waan gaarii hawwuu kanaan atillee keessaa si baasa jechuudha. Keessaa sin dhiisu. Kanarratti beektaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko keessatti ergaa jajjabaa nuuf dabarsanii. Maal jaa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam laa taxaasaduu walaa tabaagadu وكونوا عباد الله إخوانا جانا لا تحاسدوا نعمة وبوليس كيسان قبطوكو هسدي قوتاني أكني نعمة سنجلا بدو في انتارنا هسدي ولي تنقلنا ولا تباغضوا ولي سنجبنا
وكونوا عباد الله إخوانا يا أبوليون إسلاما يا مؤمن توتا أبوليون أقاسا ولفتان جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثة براخي ستي موقع والفكة مال جنبيتا المؤمن كالجسد الواحد جاد مؤمني مسلمني أكا قامة كوتي قامة كي كان يرى يو قامة يو هركي أكوبساتي هركي كون يو أكوبساتي هركي كون فكين يفهم يو قد أكوبساتي كون يو أكوبساتي الرف قلقلة قوتون قلقلة قوتون الرف قامة قوتون راهن أرقاتو جيجون kanaaf muumanni tokko kanaafuu mu'minni akka qaama tokkooti qaamni tokko yoo irraa sirraa dhukkube kuma qaamni biroollee si dhukkubu akkuma wajjin qaamni kun illee rakkatu mu'minni akkas ta'uu qaba. Dhugaa keeti amma hadiisa tokkotti dabaleeti gasbooda goolabna ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam tokkummaa imaanaa kana gartee obbolummaa imaanaa kana jabeessuu keessatti hadiisa baay'ee dubbatanii jiranii san keessatti yoonii fi ilmi namaa namni islaamaa yoo wal jabeessee wal jaalate akka galma guddaa ga'ullee baay'ee dubbatanii jira rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhan mu'minni manni mu'minaa jechuudha akka jaarmiya tokkootiin jenne yashuddu ba'duhum ba'da gariin isaanii garii jabeessa malee walin laaffisu rakkoo waliin hawwu gaarii walii hawwu wal jajjabeessa abshir obboleessa kiyya jaan kanaaf egaa kana yoo keessa seenne waa'ee obbolummaa keessaa bahuu hin dandeenyu meeqa gama staatee keenyatti as deebineetiin osoo goolabne wayyaa yeroollee waan hin qabneef jecha waa'ee obbolummaa kanas kan nuti keessa seenne taatee Paakistaan nitti taateef fudhanneetidha. Paakistaan keessatti 1971 keessa 1971 keessa wal jidduutti jechuudha. Gosaaf gosni achirraa kaanee wal dhabbii jidduutti wal dhabbiin gosaaf gosa jidduutti argamtee turte jenne san irraa kaanee kanaaf wanti kun tahamuu qabu kan jedhu irraa kaanee yeroo waan hin qabneef asumarratti yoo goolabne wayyaa rakkoo qabu asumarratti goolabnaarraaf. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota as-sunnaa TVdha taateewwan ramadaanaa guyyaa 27 tan qabannee isiniif dhiyaanne tana fakkaatti taateewwan guyyaa 28ffaatiin hanga walitti deebinutti turtiin keessan as-sunnaa TV wajjin haa ta'u isiniin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.